Waancaa kilaboota addunyaatiin Inter Milaaniif Borussia Dortmund marsaa mo'atanii darbuu qaqqaban. Kilabni Afrikaa Kibbaa Mamelodi Sundowns dorgommichaa baheera. Dabalanni isaa kunooti. To have a lot of creation offensively on that right-hand side. Taphoota xumuraa ramaddii A fi F waancaa kilaboota addunyaa eda taphatamaniin Inter Milan, Monterrey, Borussia Dortmund fi Fluminense marsaa mo'atanii darbuuf qaqqabaniiru. Ramaddii A irraa River Plate waliin kan taphate Inter Milan goolii 2-0 injifate. Taphataan umrii 19 Francisco Esposito fi Alessandro Bastoni galchii lamaan Inter Milan boqonnaa booda taphattoota lakkoofsisanidha. Gama River Plate Martinez Quarta balleessaa Henrik Mkhitaryan irratti raawwateen daqiiqaa 66 irratti kallattiin kaardii diimaan yoo dirree ba'u. Gonzalo Montiel ammoo kaardii akeekkachiisaa lammaffaan daqiiqaa dhumaa irratti baheera. Eda filannoo jalqabaatiin bakka obboleessa isaa hangafaa umrii 22 Sebastian Esposito seene goolii kan galche Francisco Esposito taphataa sarara fuulduraa egereensaa abdachiisaa ta'edha jechuun leenjisaan Inter Milan Christian Chivu taphaan booda dubbateera. Daqiiqaa 83 irratti ammoo hangafti isaa jijjiiramee seene. Inter qabxii 7 ramaddicha dursaa darbe. Skipping all the way through. And there is Bastoni. Kilabni Mexico Monterrey kan Japan Uruguay's goolii 4-0 injifachuun Inter Milan ittaanee darbe. Monterrey daqiiqaa 30 haga 39 gidduutti goolii 3 galche. Taphataan ganna 39 Sergio Ramos taphichaan kubbaa qajeelaa 101 hiriyoota garee isaatiif dabarsee laachuun taphattoota hunda caala ga'umsa gaarii mul'ise. Gareensa marsaa ittaanutti akka darbu gumaacheera. Marsaa mo'atanii darbuutiin Inter Fluminense, Monterrey Borussia Dortmund wajjin taphatu. Ramaddii faatiin tapha pireezidaantiin ittaanaa Ameerikaa J.D. Vance dirree seenuun daawwatanii Borussia Dortmund 1-0 Uslaan mo'atee darbe. Galchii injifannoo Dortmund kubbaa Jobe Bellingham mijeessee laateef Daniel Sevenson daqiiqaa 36 irratti galche. Borussia Dortmund boqonnaa dura si'a 20 kubbaa gooliitti yaale keessaa 8 kallattii kan eeggatan ta'anus galchii dabalataan lakkoofsisne. Tapha daawwattoonni 9,000 guunne steediyeemii seenuun ilaalan kana dhalataa Ohio kan ta'an ittaanaan Donald Trump J.D. Vance eegdota isaanii hedduun dabaalamanii daawwachuun taphicha caalaa hawwataa ture. Ho'a digirii seelisheesii 33 safarame keessa pireezidaantiin FIFA Gianni Infantinoon suufii uffatanii dirree seenanus booda ofirraa baasaniis daawwattoota seeqqachiisaniiru. Tapha biraa ramaddii kanaatiin injifachuu qofti marsaa ittaanutti silaa kan dabarsuun kilabni Afrikaa Kibbaa Mamelodi Sundowns Fluminense waliin goolii malee adda bahee dorgommichaa baheera. Sundowns harka 68 kubbaa to'atee taphachuun caalmaa qabatus hin milkoofne. Fluminenseen waancaa kilaboota addunyaa kanaan kilaba Biraazil arfaffaa marsaa ittaanutti darbedha. Flamingo, Botafogo fi Palmeiras kilaboota biroo darbanidha. Har'a ramaddii gaarraa sa'aatii 4tti Juventus Manchester City Wydad Athletic Al Ain waliin taphatu. Ramaddii kanaa Juventusiif Manchester Cityin dursanii darbaniiru. Halkan sa'aatii 10tti ramaddii har'aa Al Hilal Pachuca, RB Salzburg, Real Madrid waliin morkatu. All four Brazilian clubs in this FIFA Club World Cup have progressed to the round of 16. Cristiano Ronaldoon walii galtee Al Nassr waliin qabu dheeressuuf akka ta'e himame. Ronaldoon ji'a darbee boqonnaan kun xumurameera jedhe toora miidiyaa hawaasummaa isaa irratti barreessuun isaa tarii kilabichaan waliin gargar bahuuf ta'innaa laata jedhamuun shakkamaa ture. Taphataan shaayii umrii 40 kun walii galtee Al Nassr wajjin qabu guyyoota 4 booda xumuramus walii galtee haaraa dabalachuuf akka ta'e himameera. Akka gabaasa BBC Sportitti yoo ta'e Al Nassriin walii galtee waggaa tokkoon Ronaldoof dhiyeessuu fi taphatichi yoo fedha qabaate waggaa tokko walii galtee isaa dheeressuu danda'a. Cristiano Ronaldo waancaa maqaa qabu Al Nassr waliin argachuu baatus waggoota lamaan goolii hedduu lakkoofsuun sadarkaa duraa irratti argama. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduu ispoortii hordofaa turtanii oduuwwan jijjiirraa hojii wal qabatan keessa Arsenal Brentford fi paawundii miliyoona 10 kaffalee Christian Norgard mallatteessifachuuf waliigaluu isaa Sky Sport gabaaseera. Juventus ammoo Manchester United wajjin mari'achaa jira. Har'a
karoora qabu yookaan ammoo beellama qabu Manchester United wajjini dhimma Jadon Sancho wajjin wal qabatee akkasuma Napolinis haasaa akka jirudha kan himame garuu Juventus har'atti beellama akka qabudha kan himame dabalataan Marcus Rashford taphataan sarara fuulduraa Manchester United jechuudha filannoo jalqabaa Barcelona miti jedhameera kanaan alatti Chelsea'n Jamie Gittens jechuudha Borussia Dortmund irraa fudhachuudhaaf akka jiru himameera hanga paawundii miliyoona 42 kaffalaa jedhamee kan eegame gama biraatiin Nicola Jackson mallatteessifachuus ammoo Juventusiif Napoliin Chelsea wajjin akkasuma mariirra akka jiran himameera Milos Kerkez har'a ifatti tarii taphataa Liverpool ta'uusaa beeksisaa jedhameera Bournemouth irraa paawundii miliyoona 40 akka inni mallatteessifate himamaati kan inni ture har'a ifatti beeksisu jedhameeti kan eegamu